gurraacha garaan garba Ukicha maqaan dhibbaa halee moroo batadhiila Yaa'ii malee waa murtee si waan mannunuu dhufte Waka salgan booran Waka torban baarentu Waka sagaltamman garba Waka ciicoo gurraatti Waka bokkuu gurraacha Waka gadaa shanani Waka haroo walaabu Waka uumaa Oromoo Gurraacha gannaa baanee Boka birraanoo kalchi Hawaasni Oromoo magaalaa Tontoof naannawaa ishee akkuma aadeffate ayyaana irreechaa isa baranaa kanas jechaanis kan bara 2016 bakkuma aadeffatetti qarqara baadiyyaa Witbiit sanbata duraa darbe kana jechuun fulbaana 17 bara 2016 haala ho'aadhaan ayyaaneffatee ooleera. Guyyaansaa ganamaa kaasee hanga galgalaatti rooba yoo ta'ellee roobni kun sirna ayyaaneffannaa irreechaa kana irratti dhiibbaa hin goone akkuma duraatti ho'inaan kabajamee oolee jira. Ayyaanni irreechaa hawaasa Oromoo magaalaa Torontoo inni baranaa kun jalqabaa hamma dhumaatti haala Oromiyaa keessatti mul'achaa turee fi mul'achaa jiru jechaan sochii diddaa gabrummaa uummata Oromoo irratti kan xiyyeeffate ture. Eebbi maanguddootaas sirbootiin aadaa taphataman hundillee eekamsuu dallansuu abaarsa diinaa fi dhaadannoodhaan kan guutaman turani. Mee waliin faana haa buunu. Oromoo nagaya, Oromiyaa nagaya, Bani nagaya, Eeroon nagaya, Warri nagaya, Dirree nagaya, Dirree Liban nagaya, Tulaan Sallaan nagaya, Baddaan Sadeen nagaya, Oromoon nagaya, Oromiyaa nagaya, Harar Dirree nagaya, Afar Qalloon nagaya, Baalee Gobbaan nagaya, Arsii Asallaan nagaya, Shawaa Shaggar nagaya, Wallaggaa Naqamteen nagaya, Walloo Desseen nagaya, Iluu Baabur nagaya, Jimmaan nagaya, Oromoo hunduu nagaya, biyya Oromoo hundaa nagaa kenniifi Oromoo dhabduu soomtuti galatooma. Dargaggoo Oromoo jirtu? Dargaggoo Oromoo jirtu? Ni jirra jaa? Turree daandii qabsoorra jirtu? Hayyee waaqa uumamaa gurraacha garaa garbaa tokkicha maqaa dhibbaa si kadhannaa sitti himannaa nuuf dhaga'i. Dargaggoo Oromoo jiraadha, umrii dheeradha, jabaadha, gooba qormaataa hunduu isinirran qubatin bishaan abbayyiirraa hunda obaasaa wal gayaa irracha abbayyiitaa hammaarriin isin hin fixin goota ta'a adda leencaa qabadha leenca ta'a leenca duffisaa ta'a diina keessa hin sodaatina ibsaarra deema injifannoon gala alalaasa alaa gala wal dhagayaa walii gala jaalalti isiniif haa baay'attu diina keessan haa cabsu manguddoon teenya manguddoo eebbaa nuu haa taatu manguddoon teenya mana hidhaatti har'abooda adabamuu magan jenne manguddoon teenya boorosiitti qaatee ala bahuurraa magan jenne tabaatan bakkatti nuu haa deebisu qaalluu keenya galmatti nuu haa deebisu galma keenya nuuf haa jabeessu eebbisaan nuuf haa turu umrii nuuf haa dheeratu hadhufates nuuf haa mul'atu manguddoo teenya umrii nuuf haa dheerattu qabsaa'ota keenya irreen isaanii jabeenya qabsoo isaanii amma injifannurra haa geessu bilisummaan haa galan Oromiyaa walabaa haa qubatan
hawaasa garbaa eebboon abbaa bu'aadhaa haganuman jaa guutuu waaqayyotti isiniif haa guutuu galatooma ulfaadha. yaa rabbi gurraacha garaa garbaa leemmoo karaa sariiraa ati nu dhagaye waan nu kana nu dhagaye jila keenna kana nu eebbisi irreecha kana irree nu godhi irreecha kana irree ijoollee teennaa nu godhi irreecha kana irree ijoollee teennaa nu godhi irreecha kana irreecha kana caalaa ol taanee olin mari'annee ol dhageennee ummata ol dhagahu nu godhi ummata ol dhagahu ummata nagaaf yaadu ummata guddina biyyaatiif yaadu ummata bilisa isaatiif yaadu ummata akka namaatitti yaadu ummata uumaa rabbiitiif yaadu ummata daa'ima guddatuuf yaadu oromoo bilchaataa oromoo kaawoo qabu oromoo kaawoo isaa gara ittiin deemu beeku oromoo ijoollee isaa guddifatu oromoo beekaa isaa kabaju oromoo jaarsa isaa kabaju oromoo waan hojjetu beeku oromoo dhiyeessee jalaa bahu oromoo areeda qabu qeerroo areeda qabu ta'eessitee jalaa baatu tabeettee himattu tawaan himattu beektu tawaan argattu hin gammaddu tannaane goota finiina nu godhi waan agaddaa nuu kennite waan bara dheengaddaa si gaafanne caalaa dachaan nuu deebifte addunyaatu oromoo jedhee iyyaa jira iyya tana fiixa nuu baasi. ulfaadhaadha akkuma mallattoo isaanii nagaadhaan falmataa jiran harka ol nu kaasatii fi ilmaan keenya kan kufan hunda cinaa dhaabbannaa waaqayyos isaan cinaa haa dhaabbatu oromoon lammiin oromoo isaanitti haa birmattu oromoon tokko haa ta'u irreen keenya tokko haa ta'u bilisummaan haa dhiyaatu warra abbaa biyyaa nu haa godhu jiraadhaa ulfaadhaadha egaa dhangaatti eegallaa eebba nurraa fudhadhaa adda gurraacha garaa akka uumamaa gurraacha garaa garba bukkicha maqaan dhibbaa halee moroo batadiila yaa'ii malee waa murtee si waan mannunuu dhufte salgamboorana waaqa torban baarentu waaqa sagaltamman garba waaqa ciicoo gurraatti waaqa bokkuu gurraacha waaqa gadaa shanani waaqa haroo walaabu waaqa uumaa oromoo gurraacha gannaa baane booqaa birranoo kalchi daraare sanyiin keenya biribilee kennuu galchi Gada roba nagaya barri kuba Gabbisayoon gadaa gabbisa kuufa deebisa hoo dhawaaf soorii. Gabbisayoon Gabbisayo ya wasori nurobi Nutrobi. Gabbisayo
روبي قبسواك تلجواك بريسجواك بريجواك مسمسواك مشيسواك أرارف دمنا أراري عملكا أرارف دمنا أراري عواك أرارف دمنا أراري عواك أرارف دمنا أراري عواك أرارف دمنا أراري عواك
Galato ya wa galato. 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 Umamnis gurracha Irreesi yoo birraan dhufu galanii Rabbiif gumaacha Badheessi kan tulluutti bahanii birraan gara malkaa Dhugaan ilma Rabbiiti kadhadhu eebbiisisa harka'e So one day
Shimallo rasa sakola Yeti zurori fama Wono damma keni boki sakuno bosona Wono damma keni boki sakuno bosona Fama dumasi kiba Jari hodesi kuduru kitiba Achana kita kabate Ebo mirbuma mutera tizinara maro Ebo mirbuma mutera tizinara maro Yola ni garango gacho Malim kalim kawalim palmini dosin palo Malik kalib tawalim kalmini dosin palo Fama dumasi kiba Jari hodesi kuduru kitiba Wasiti mo barbare Alon